Abdul Aizo Shikirello, Munya, support in another Kishinji, support to go to Nemale, Motte, Motante, I don't care. We don't know Waraba, we don't say the Cabeza, Kanan Waraba, Egalamu, Egalujan, Ababadar Madar in Regala. Machine Vallo. Kissing Moringa, Yalla. Family Golum Nemaloi. Bismillah Rahman Rahim. Best of Sri Tabanna. Yovatiana Mote. Adapinko. Wambar Pata in Adama. One Asli Naraka in Adama. Yalla. Nawaraba. Egala. Family Jabrilat. Let's go. David Jabadago. Kelatoma. Best of Sri guys. Fatihan wana nyachu foki shawari na kachitiyo. Kile chana na nyatiyo. Ki malbe kama wana sidi murtes. Guys, danun push na godha na brad abbadha. Gaming kun gaming wanni miti ani akkuman isinitti hime nagargara oromo na cinaad abbadha ani biyya galuufin deema sinigale xaba yokis ani yani xaba gaming mo'achuu wala mo'achuu atun ta'in bakka gargaarsa nagargara na brad abbadha ani biyya kanatti waggaa 11 taa'e sinigale hundinuu ni beekani mubaarakis asliinis hundi isaaniitu sinigale Ini dabili abanamu video waraabaa fi waan qabdanuun bira waan qabdanuun giftara keessanitti share godhaa ani biyya galuuf hin deema waanuma qabdanuun maa habaaboon ta'in na bira dhaabbadha yaa nama gargaaruun nama fayyadaa kanaafuu na gargaara waan qabdanuun na cinaa dhaabbadha sinin jedha oromoo koo hundi keessanuu Kuni nama waraqaa qabdu miti hoggaa meeqa sababii haadha siif haala waraqaa si tosiifte amma immoo biyya galuutu ga'e biyya kana keessa jiraachuu hin dandeenye hojjetachuu hin dandeessu kanaaf abaaboo guutaati yeroo tirippiin hin dhufe geemii seena qabeessa kana taphachiisaanii geema tutta'in taphni kun deeggarsa Fatiyaalaa godhudha tirippiin banamtetti fakkaata waan qabdan gadhiisaafi. Waan Fatiyaalaa geemaanii yattanii jechuudha. Gara waan qabdan na bira dhaabbadha oromoo kun. Nu waraabaa video kana. Garee waan qabdan na gargaara. Bolo. Akkas. Ani choko hin badde mati. Naguma badde nuguma. Badde talon ka tayo. Waan qabdan na bira dhaabbadha. Toma hundi keessanuu. Family, let's go. Let's go. Ummata ontalon geemi ufuri dejennan taphachiisaadha waan ta'eef waan Fatiyaalaan iyyattan warri hin geggeessineettan warri Fatiyaa jaallattan warri haadha keessaniif kabaja qabdan mucaan kun isin tala dubaraatti waan dandeessanuun bira dhaabadha biyyatti galchina tapha lama tola kana taphadhu wajjiniini kana booddee bahee garsiisiirra deema.
اوكي ورا تشيكن نجر المقاوم نقام غرميسا غلطون زهرة زهين مماجر زهين thank you Sophia thank you Kwemadu thank you Oromoo waan qabdan nama gaafadhaa habaaboo isaa ta'uu dhibba tokko isaa ta'uu warri kennaa jirtan immoo galatoomaa thank you ulfaadhaa thank you galatoomaa galatoomaa dhugaa jecha isiniif hin qabu thank you wallaahi galatoomaa ulfaadhaa 1-0 Toko daballa amma kata pesa kan rati mato kau angge mata macam itu lagi support ko lani ala kuno degar samale game amit degar wa kap dan amma kita dak oleh tiara ya dari ustad Sadim bai sama kali sudah kasih dia dalina bu Ola, reti, kalame, ababo, kurupe, wah kabdan. Sadimba esa pun. Yang ini si afera wante, jala apte mucha wante, koi ya hiyo. Yang ini si jala afera. Balo. Amma terbelin nikah anu ba acarati waraftan please udah miskin kan berada pada umat pada berada bacun bertolabi ada berada bacun ada kenya berada bacun itu mana bacun udah guna kumagoti nama mana ona pada tiol kalau dia maju yo jelati san Wanda ni support ko ni agak tu. Koto ken nabi. Aba ko saddet. Dabli aba namu. Wanda ni jula sigemi da. Aba ko ken nabi. Aba ko saddet. Yo jala tan ko saddet ken na banu. Koto ban. अच्छी गुदेरा रखा हमको आप रास्ता कर लो मेरी आवाज़ को अपन अच्छी शेयर बोला हम बात हो तब डुमाती शेयर बोला Let's go. Thank you. Kembali lagi. Support kota. Toma.
Ummato ke malumat. Ke malumati apa to kon tabalami. Laman namun hundi nargamne tari mita taru ta wante bi taba to ko dabalun ko dekam. Besok seri awante to ko kita tabalumat ko. Ko to ko taban nabat. Video se na kabesa kan wala bala beati. تقول والله شيري كوبا كودا في ولا شيرتم وما تكي جالي مجامكني والله كرون دان ركت كرون دان ركون ركه نمون تو كو دتين دلغتو مالو جو تو من جالت مجامكن غافا هات سيدو كفتانو منو مغنا كيستا اي وتوندا وتونيكو بوكوتي بديرته يونيتي فايدي سيكفات hati si mondoan sana gal ture mali gal ture akkamita gal ture hati duan warakat jo habe basi ju jende beri me khenne dar hanabi hundi ke sari wanda de sanu support ko rati kara biya tika chen beri tabaduma di banna ta chu warri fatihada abatani luftan warri support ko da ngala thoma warri atari support ko da dubartiin masih umnan kamne sana fatanis ini yite male dubartu masa sini dubartina rake nya dubartiyo bole tike nya deka bajan sana fatanis amma gada bini nuan nanu ya pade jare jabe samat Aku toko-toko kena nabi undi kesari. Wajib terus apa toko-toko gadisati. Aku tu apa nam nusa sedih toko-toko naken itu kerja bade gadisu. Apa toko-toko kena sis. Anti gurabi. Let's go. Salam kene. Sedih tak. Jangan kene. Torbat. Bandero mera, share berapa? Share. Ini kecil. Ini kecil. Let's go, family. Let's go, family. Family, please support Qurani. Ambasau matta. Akka sikuno.
يا مريوم ميمي شكرا يا بنت مريوم محمد. شكرا مريوم شكرا. شكرا يا مريوم يلا جايز شكرا على كانوا بكبراتي بسبورت ولا أجرا أما تو والله كدوبان نقام نقا أكدوبان نقام ندوبان نسي كدوبان نسي كم نسي Oromoo akka abdanuu dhaabbadhaa push godhaa sheer godhaa giiftaroota keessanitti kan inni isinitti hime isinii galee gaddas viidiyoo hojjedhe isinitti himeera na bira dhaabbadhaa na gargaaraa isinii galee giiftaroota keessanitti illee sheer godhaa warri isinii danda'ame yoo as jala jiraattan illee kennaa. Isinii galee yoo nama rakkate gargaartanii isinillee borni fayyada maaliif namni addunyaa kanarratti hin rakkanne hin jiru namni fuula namaan dhaabbanne hin jiru jaalladhee fuuldura hin dhaabbanne hireetu na dhaabe isin fuuldura isinii galee kanaafuu waan qabdanu na bira dhaabbadha Oromoo hireen bakka hin taane nama dhaabde bakka ati hin feene nama dhaabde isinii galee dalagachuu wallaaleetii miti an. Harka qaba, miila qaba, aafiyaa qaba. Alhamdulillah. Garuu immoo waan qabdanu na bira dhaabbadhaa. Giiftaroota keessanitti sheer godhaatiin na bira dhaabbadhaa. Ani isinii galee silaa har'a gizeen biyya galuu haati kiyya jiraatte isitti dhoomsa. Waa tokko fidadhee dhufne jedhee maaliif naqee balti rakkoo koo wajjin beela koo wajjin waa hundaa wajjin naqee balti haati koo. Garuu ormi immoo yoo baatii takka na teessise baatii lammaffaa na teessisuu hin danda'u. Isinii galee kun na bira dhaabbadhaa waan qabdanuun na gargaaraa. Isiniin jedhee isinii galee waan qabdanuun na bira dhaabbadhaa. Na bira dhaabbadhaa. Yaani na bira dhaabbadhaan isiniin jedhee ani rabbiif jecha na gargaartanii bar isiniif illee ni fayyada jechuudha isinii galee kanaafuu Oromoo koo rakkootu as dura na dhaabe. Mubee ati dubbadhu yaani itti mi uummatatti. wallahi na bira galcha malee ani dubbachuu barbaadaan jiru ummata gooxiitti galee na bira lakkee baa wanta qofaata godhan godhini hin dubbadhuan miira keessan gala waan ta'eef hin dubbadhu. Ma beragalcha ini batan juga. Yeroo waa'ee haadha ishee arge haati ishee tuun inni duukana karaa roga daa karaa deeman waan ta'eef yeroo waa'ee si yaadadhe waa'ee haadha kooti yaadadha gattee nan jee qaba dhiifama ummatu. Wallahi guys waa dubbachuun namatti ulfaata family Waan ati dubbadhu. an maal akka dee dubbadhu gaas na ulfaataa jira dhugaa dubbachuudhaaf warroonni jala kana jirtan harka keessa qabattanii jettanii yoo dandeettan warroonni bakka haadhaa beektan keessattuu warroonni bakka haadhaa beektan please meetii tana hedduullee itti qoosnee hedduullee ittiin kofallee hedduullee waa hedduu keessallee onna jettanii gaas alagaanuu dhuftee sappoorti godhaa jirti yoo argitan nama mucayyoon tooppi waan irra jirtu tun jechuudha wannoodha nama kennaa miti isinii galee namni ormaatu imimmaan nama haga yeroo arge hagana qalbiin nama cabdee qalbiin nama sassattii jechuudha aniifis wallaa waliin dubbifnu fooloo walirraa hin qabnu hadha garuu guyyaan kuni guyyaa walitti akkananii miti yookaan ammoo guyyaa dhaabatanii wallaalanii miti ka jedhuun bakka kana dhufee dhaabadhe malee dhugaa rabbee aniifis yookaan garaa walii fixannee yookaan ammoo ahooytu walitti jenneetii miti isinii galee kanaaf yoo dandeessan waan rabbiin isinii laaffisee bira dhaabbadhaa push godhaa yoo dandeettan jechuudha laayif goolii isii irratti jechuudha leencuma sadii tanatu hafee namni rabbi isinii laaffiseef yoo dandeettanii itti guuttaniifis bareeda firiidam galatoomi. Family isa socho'aa numa dhumti addunyaan asitti illee kennuu dhabdanii dhugaa rabbi gassima kanarra deemtaniitiin osoo ababaa takkaan kennitan lamaan kennitan miira keessa galtanii waa puush gootan isin harka baati wallaahi asitti illee harka keessa qabattan
asitti illee kennuu osoo biyyoon feene asii baatanii jennaan wallahi wanni hadha rabbiin ni baafta jedhe numa sirraa baati. Wanni hadha rabbi ni baafta jedhe numa sirraa baati yoo asiillee baatee jette jechuudha. Kanaaf rakkinnatu gaa'is ija namaa afoo nama dhaaba. Ijji namaa tuni dhugaa rabbi gaara irra ulfaatti. Ija namaa gaara irra ulfaattu tana afoo dhaabataniiti yoo dandeettaniitiin jettan na gargaara waan qabdaniin abbaallee haadhallee naa ta'a jettee mo'ettiin ija keessan afoo dhaabattee hedduu ulfaata jedhana. Rabbiin ija namaa afoo isin hin dhaabin dhugaa rabbii. An beeku wallahi. Maal akka dubbadhu. Warroonni akkaawuntii naa himii uummata waan danda'e. Warroonni akkaawuntii nuu himaadhaa irratti ani hin beeku. Ani yaada gara akkaawuntii sanaan hin beeku. Warroon karaa akkaawuntiitiin gargaaruu barbaadan yoo jiraatan yaada gara akkaawuntii sanii ani hin beekne garuu yaada isii hin beekne karaa akkaawuntiitiin gargaaramuu barbaadu. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Irra caalaan keessan akkaawuntii jedhaa jirtan waan taateef jechuudha. Gara sitti illee gargaartan akka kiyyatti yaada bareedaadha yaada filatamaadha. Anaaf waan gaariidha jechuudha. Osoo guyyaa ittiin qabin osoo hin beellamin amma isiin guyyaa muraasa ta'eef yoo guddate guyyaa 3-2 kan na fakkaatan quballee hin qabu waan kanarraa. Karaa akkaawuntiitiin rabbi isin laaffisee illee argitaniif bareeda. Garuu irra caalaa otoo asumaan gammachiiftanii ani warri waa keessaa qabdan jechuu barbaada dubbadhaa namni waan kana keessa beektan mubaarak. هيا الفادا جلته مرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بليين والله